Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Zaban ammaa kana keessatti nama afurtuun si gaafata. Inni tokkoffaadha rakkoo kee si gaafata. Yoo sitti xiqqaate irratti si da'uudhaaf. Inni lammaffaadha naga kee si gaafata yoo naga qabaatte si abaaruudhaaf. Inni sadaffaadha bakka jirtuu fi kara deemu jirtu si gaafata. Musiiba fi gufuu si dura kaahuudhaaf. Inni afraffaa fi inni gaariin bal'oo fi dhiphoo tantee si gaafata. Harka qabee keessaa si baasuudhaaf. Rabbiin nama sanirraa sin haa godhu galatooma. Wassalaamu alaikum. Dhaabbadhu waan sammutti fudhatan yoo ta'e malee wanni kiisatti qabatanii deeman hin jiru. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yeroo ammaa kana rakkoo fi madaa kan kee gadi baasuu caalaa yoo keessa kan keetti qabatte irra furmaata argata. Rakkoo kan kee bifa xiiqitiinis bifa illikii yookiin aaritii adda addaatiinis gadi baaftee namatti himtee qilleensarra ooshuu caalaa yoo keessan keetti qabatte irra furmaata si argata. Madaan keessoo kan keetii gadi baaftee hiriyaa tiyya yookiin hiriyaa kiyya jettee namatti himuu caalaa yoo keessa kan keetti dhoffatte irra si fayya. Yeroo ammaa kana hiriyaa tiyya bar wajjiniin guddadhe wajjiniin akkana tahe wajjiniin rakkoo akkanaa dabarse hiriyaa tiyya takkaan jaarsa kiyyaa wal dhabee jaarsa kiyyatti ergadha. Mucaa tokko kaniin fuulduraaf bultii waliin jaaruuf deemnu tokko wa afaan wal nu dhabe hiriyaa tiyya takkaan qaba hiriyaa qaalii misxiirii yookiin iccitii waliin dhuffanne takkaan qaba ishiin itti ergadha jettee gaafa ishii itti ergatte of aaladhu akka ishiin aalanne. Dhiirri waayifaayiidha. Shamarri immoo yookiin isin dubartiin isin ammoo jawwaala neetii yookiin shabakaa hin qabneedha. Kanaafuu gaafa hiriyaan tiyya rakkoo kiyya naaf haa furtu jettee jaarsa kan kee yookiin nama waliin walitti dubbatutti jirtutti ergatte of aaladhu ofumaan boohi. Atiis obboleessa kiyya aniis matamti kiyya. Jaartii tiyyaan wal dhabee aboo hiriyaa kiyya deemii walitti na araarsin itti wedduu keenya haasa'imee bira dhaqi. Mucaa takka kaniin fuulduraaf bultiif itti haajahu wal dhabe dhaqii hedduu keenya haasahi walitti nu tolchi gaafan jeen ofumaan aladha atis ofuma aladhu. Yeroo ammaa kana kijibanii si araarsuu caalaa kijibanii adda si fageessuttuu mul'ata waan ta'eef. Yeroodhaaf guyyaan ergaman saniif torban takkaafis ta'e baatii takkaafis guyyaa muraasaaf walitti si tolchuun mala. Garuu fi yoomi minal ayyaam guyyaan irraa kara guyyaanitti deemtee deemtee hiriyaa tan teessanii fi jaarsa kan keessan yookiin nama bultiif fuulduraaf bultiif itti hajattu san deemtee deemtee isaan wal biratti agarta. Anis kadhaalik atiis akkuma san. Kanaafuu gaafa wanni akkanaa argame badee ballahee hiriyaan tiyya takka akkana na goote jettee sagalee kan kee akka hin dhageessifne. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dhaabbadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Bakka lamatti hamaan fagoodhaa siin dhufu. Gaafa rakkattees namni keessatti gadi si qabu fagoon dhufu. Gaafa keessaa boquu ol baafattees namni miila si jalaa dhahu fagoodhaa siin dhufu. Jaarsaa jaartittuun jira. Qabeenya qabanii osoo nagahaan guyyaa nyaataniis guyyaa agabuu bulaniis osoo nagahaan waliin gammadanii waliin agartee kolfanii qalbii nagaatiin waliin jiraatanuu jaarsi guyyaa tokko dalagaa wahii argatee disheene 5,000. Gaafa isheenii dalagaa san jalqabuu gandumaa itti baheetuma aboosii dalagaa argatte ee meeqani hanganaani. 5,000 maal sii gooti nuuroo kan kee kanaa fi gartee 5,000 walitti madaaltee ilaaltu 5,000 maal sii gooti. Ati dalagaa qabattee dalagarra taa'urra galtee yoo mana teesse sii wayyuu jee. Sii dhugaa baanaa jeeti nama naa yaade hiriyaadha. Dhugaa baanaa jee dalagarraa bahe. Dalaga dhabeessaa ta'e. Gaafa manatti galuuf yoo minal ayyaam jaartii qabaa jaartiin tuni mucaa godhatteef. Gaafa jaartiin mucaa godhatteef intaloonis gandumaa itti baatetuma jaarsi kan kee kun wahuu sii kennaa wahii sii qopheessee gammachuu mucaa godhatte. Kennaa wahii badhaasa wahii saarpiraasii jettaniini hadiyyaa wahii sii qopheessee jettee lakki hunaan qopheessine ahaa hunoo laali baratu akkanumaan carraaxxe malee inni fedhii hin qabure. Inni fedhii ati ulfaa'uudhaan qabu fedhii mucaan teetiin qabu mucaa ati garaa garatti godhatuudhaan qabu. Ati akkanumaan carraaqutti jirta of quba qabaadhu jetteeni boombii itti kennitee biraa deemte. Boombii jechaati boombii harkaa osoo hin taane. Irsi bakka deeme gaafa galgala gartee fuula duraa san manaa fuula nagahaa qaba waan ta'eef. Gaafa dhufee hulaa ol seene fuula duraan beeku san oggaa gartee naga gaafate wayyaa oolte haadha manaa tiyya habibti tiyya gaafa jee naa gaafatu isiin boombii qopheeffattee taa'aa jirti fuula manaan dura beeku dhabe maaltu maali maaltu gale maaltu rakkate maaltu tabee dabee jallate ati akkanumaan carraaqa malee ati na bira hin jirtu ati na waliin hin jirtu ati waan kee quban qabdu maaltu maali Ati mucaan galatti godhe takka gammaddee gartee waan akkanaa hadiyyaa gartee akkana naa gootee hin beektu akka maayii naa qopheessitee hin beektu akka kennaa naa kennitee hin beektu keekallee takka naa bittee hin beektu. Si haa biifti haadha manaa tiya barra rakkina akkana akkanaa kana walumaan beeknaa maal taate? Kanaa miti. Duuba hoo lakki ati waan kiyyaa jaan qabdu. Saniifu maal ta'uu qabu na dhiisi. Akkasii lakki hodha waan rabbi qabu. Itti kennee biraa deeme. Kan ol si kaasus hiriyaa keeti. Liiftii ol si kaasuu fi liiftii gadi si baasu situ filata. Liiftii daraja si baasuu fi liiftii daraja irraa gadi si buusu suma filata. Wassalaamu alaikum warahmatullah.